Tolee, viidiyoon keenya har'aa immoo kan torbee darbee fair value gaappiin maal akka ta'e wal hubachiifnes wal barsiisnee turre. Inni har'aa immoo inversion fair value gaappiin maalidha? Akkasumas illee order blocking illee maalillee asii jedhu ilaallaa jechuudha. Kanaaf warroonni viidiyoo kanaan dura ilaallee yoo jiraattanii fair value gaappii yoo seeraan ilaaluu baattanii inversion fair value gaappiin maal akka jedhamu maal akka ta'ullee isinii galuu dhiisuu waan danda'uuf viidiyoo icha ilaaluu hin dagatinaa. Kanaaf inversion fair value gaappiin maal jechuudha isa jedhu yeroo ilaallu inversion fair value gaappiin amma fakkeenyaaf iddoo namoonni bitan yookaan namoonni gurguranii iddoo itti waliin madaalleedha jechuudha. Akkuma fair value gaappii ta'etu imbaalaansiin iddoo itti uumamudha jechuudha. Inversion fair value gaappiin yeroo akkasiin jedhu akkasumatti isinii galuu dhiisuu danda'a. Yeroon gara chaartiitti fudhadhee isin agarsiisu chaartii irratti iddoo kamittidha kan inversion fair value gaappii argannu akkamitti immoo gargar baafannaa isa jedhu yeroo ilaallu jalqaba irratti fair value gaappiin kaandilii sadii gidduutti kan uumamudha jennee wal hubachiisnee turre torbee darbe. Inni har'aa immoo inversion fair value gaappiin maalidha? Amala akkamii qabaa? Fair value gaappiin amalli isaa amala ofirraa deebisuu qaba yookaan amala ofirraa dhiibuu qaba jennee wal hubachiisneerra. Innis fair value gaappiin yeroo gubbaarraa asii gadee dhufu asii olitti yookaan immoo gara olitti amala ittiin ofirraa darbachuu ni qaba. Akkasumas illee gajjallaatti yeroo dhufu akkasumas ofirraa dhiibee amala asii gadi deebisuu qaba jechuudha. Kanaaf inversion fair value gaappii yeroo jennu immoo fair value gaappicha mo'atee yeroo bahudha jechuudha. Maaliif fair value gaappiin naannaa kanaa yeroo ilaallu kaandilii kana sadiin gidduutti ni jira. Fair value gaappiin kun vaalidii jaateef rukutee asii gadi deebisee jechuudha. Yeroon asitti isin agarsiisu fakkeenyaaf naannaa kanarra fair value gaappiin ni jira. Fair value gaappicha garuu dhufeetu guuteetu tuqeetu asii gadi deebi'ee jechuudha. Kanaafuu fair value gaappiin as jiru vaalidiidha amalli isaa sirriidha jechuudha. Kanaaf fair value gaappiin keenya kun sirriidha jechuudha. Garuu iddoon itti sirrii hin taane immoo yeroon isin agarsiisu fakkeenyaaf naannaa kana sadan gidduutti akkasumallee fair value gaappiin jira. Kana sadan gidduutti jechuudha. Jalqaba yoo isinitti mul'ate magariisni kun jira. Akkasumallee inni dheeraan kun jira. Inni diimaan kun jira jechuudha. Kun A yoo ta'e B yoo ta'e kunillee C yoo ta'e A fi C gidduu fair value gaappii. Kanaaf amalli isaa amalli fair value gaappii maalidha jenneera. Ol bahee dhufeetu kana tuqeetu solee ba'a jennee wal hubachiisnee turre fair value gaappii. Garuu inversion fair value gaappiin immoo maalidha? Erga ol bahee booda humnaan fair value gaappii kana yeroo itti kutee bira darbudha jechuudha inversion fair value gaappii jechuudha. Yeroo akkasiin jedhu akkamitti adda baafannaa jettanii yoo yaaddanii kaandiliin yookaan immoo kaandiliin inni dhuma irra jiru kuni maal ta'a boodiidhaan yeroo fair value gaappii gaditti xumuru inversion fair value gaappii jedhama jechuudha. Kaandiliin fair value gaappii guutuu sun amma fakkeenyaaf ishiin gubbaan kun jirti. Garuu iddoo fair value gaappii sanaa osoo hin qaqqabiin fair value gaappii isa gubbaa umarratti dhumte jechuudha. Garuu walakkaa kanatti fair value gaappiin kunis qaba. Fair value gaappii sadiitu jira naannaa kanarratti. Kanaaf fair value gaappii inni gubbaa fi inni tokkoffaa fi inni lammaffaa vaalidii miti jechuudha. Inni sadaffaa immoo akkamitti bira darbee humna qaba jechuudha. Warroonni bitanii warroonni gurguranii humna waan qabanii fi fair value gaappii isa kanaatiin kaandiliin dhuma boodiidhaan xumura. Otoo garuu as qaqqabee wiikii hojjetee as olee deebi'ee carraan ittiin gadi buusaatii baay'ee dhiphaadha jechuudha. Wiikiidhaan of kennee boodiidhaan xumure. Kanaaf warroonni gurguranii humna qabu jechuudha. Warroonni gurguranii yeroon akkasiin hin jedhu birriin Jaappaan asirratti humna qabaatee yeroo kana mo'atee jechuudha. Kanaaf inversion fair value gaappii jechuun iddoo ittiin fair value gaappii humnaan cabsee bira darbudha jechuudha. Humnaan cabsee immoo yeroo bira darbu akkamitti ilaalla? Dirqama kaandiliin jalqabarra fair value gaappii guutuu sana dhufe suni boodiidhaan yookaan hunduma isaatiin jechuudha. Wiikii ishii kanaaf hin taane fuul boodiidhaan xumuruu qaba jechuudha. Yeroo sana inversion fair value gaappii uumamee jenna. Kanaaf nuti immoo inversion fair value gaappicha irratti akkamitti binnaa jennee yeroo yaadnu itti aanee kaandilii jiru sanatti intarii gooneetu gallaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf walakkaa kanallee maaltu jira? Fair value gaappii jira jechuudha. Fair value gaappiin kun akka intarii tokkotti nu gargaareetu binnaa jechuudha. Kanaafi kana gidduu xiqqoo asii ittiin fakkaateen PP dhibbaa fi saamtiingidha jechuudha. Kanaaf kunillee tireedii yeroo tokko fudhachuudhaaf gahaadha jechuudha. Kanaaf inversion fair value gaappii akkamitti hubanna yeroo jennu jalqaba irratti fair value gaappii
humnaan cabsee yeroo darbu inversion fair value gap jedhama jechuudha. Asitti illee siin agarsiisa. Asitti amma fakkeenyaaf walakka kanatti fair value gap jira. Fair value kun amma A B jenne C yoo jenne kana kan nuti isaan sadan gidduu A fi C gidduu gaappiin jira jechuudha. Fair value gaappiin jira. Tole erga fair value gaappiin jiraate amalli fair value gaappii maali? Amalli fair value gaappii kaandilii dhufee fair value gaappicha tuqee asii gadee deebi'a yookaan immoo gubbaarraa dhufe taanaan akkuma dhufetti as olee deebi'a jechuudha. Garuu asirratti immoo maal ta'ee kaandiliin inni fair value gaappii guutuu kana dhufee humnaan cabsee bira darba. Fair value gaappicha olitti boodiidhaan cufe. Fair value gaappii olitti jechuudha. Yeroo akkas ta'u maaltu ta'e jechuudha inversion fair value gaappiidha jechuudha. Inversion fair value gaappii uumame taanaan immoo change of direction uumameera jechuudha. Kallattiin jijjiirameera jechuudha. Kallattiin gabaa jijjiirameera jechuudha. Kallattii iddootti baay'ee ture gara seeliitti, seelii kan ture gara baay'eetti jijjiirameera jechuudha. Kanaaf iddoo kanatti maal eegna turre? Iddoo kanatti yeroo gajjallaadha soodee dhufu wanti kun egaa fair value gaappii jiraatuuf rukutee asii gadee deebisa. Kanaaf seel zoonii ta'ee jennee yaadna ture. Garuu humnaan ijaa cufee ijaa cabsee bira darbeef yeroo hanga inni xumurti immoo dirqama eeguun nurraa eegama jechuudha. Kaandilicha. Kanaaf kaandilichi erga xumuree boodadha. Kuni inversion fair value gaappiin uumameera. Kanaafuu daareeshiniin jijjiirameera jennee kan hubannu. Kanaaf inversion fair value gaappii jechuun fair value gaappii kana humnaan cabsee yeroo bira darbudha. Akkasumas illee inversion fair value gaappii erga argannee booda akkamitti galla isa jedhu immoo yeroo ilaallu akkasumallee bakka indikeetarii tokko ni barbaanna. Walakkaa kana maaltu jira? A yoo jenne B yoo jenne C yoo jenne A fi C gidduu maaltu jira? Fair value gaappiin jira magariisa kana gidduullee dhufee fair value gaappii kana guuteetu asiitii hangasitti ol bahee jechuudha. Kana yeroo jennu kunis xiqqaallee miti jechuudha. Amma fakkeenyaaf kun 71.5 asillee 72 piippi 8 olii jechuudha. Kana gidduutti qarshii barbaaddanillee meeqii gochuu dandeessu. Kanaaf fair value gaappiin yeroo akkas ta'u inversion fair value gaappiin immoo iddoo fair value gaappiin humna hin qabnetti bira humnaan cabsee bira darbu. Garuu yeroo akkas jennu wiikiidhaan xumura taanaan inversion fair value gaappii jechuu hin dandeenya. Akkuma isiniin jedhe kana cabsee fair value gaappicha olitti boodiidhaan xumuruu qaba jechuudha. Kanaaf isa seeraan hubachuu qabdu. Itti fufeellee maarkeetichi akkamitti socho'aa jennee yeroo wal agarsiisnu maalidhaa? Amma fakkeenyaaf iddoo kanatti kan isin agarsiisu dirqama maarkeetichi kan socho'uu qabu yookaan akkasitti tireendii kanaan socho'aa yookaan aap tireendidha yookaan immoo saayiidweedha akkasumatti socho'aa bukkeetti jechuudha. Gara bukkeetiin jedhee tasii gadee akkas bukkee socho'aa jechuudha. Yoo ta'u baate illee immoo dirqama asiin akkas socho'aa jechuudha. Maarkeetichi kana sadanii addaan bahuu jechuudha. Kanaaf nuti iddoo isaa bakka isaa haala isaa adama hubachuu qabna. Jalqaba irratti maarkeetichi yeroo socho'u kana yeroo raawwatu halluma jedhee as ka'ee asiin deebi'u akkasumallee as olee hin bahu jechuudha maarkeetichi. Yeroo asii ka'ee as iddoo kana gahu sababni asii gadee deebi'uu ni qaba. Asillee yoo qaqqabee sababni itti as olee deebi'u ni qaba jechuudha. Nuti amma kan ilaalaa jirru sababoota maarkeetichi iddoo tokko gahee ittiin ol deebi'u yookaan iddoo tokko gahee ittiin gad bu'uudha jechuudha kan ilaalaa jirru. Kanaaf akka fakkeenyaatti yeroo isin agarsiisu iddoo kanatti sababni itti deebi'eef fair value gaappii ta'uu danda'a. Akkasumas illee order blockii illee ta'uu danda'a. Inversion fair value gaappii illee ta'uu danda'a. Breaker blockii illee ta'uu danda'a. Rejection blockii illee ta'uu danda'a. Amma fakkeenyaaf naannoo kanatti yeroo isin ilaalu akkasitti yeroo jala mul'ee ilaallu naannoo kanatti akka fakkeenyaatti yeroo isin fudhadhu fair value gaappii yookaan order blockiin ijaa jiruuf malee kan ol deebi'ee dhaaluma jedhee as gahee asiin deebi'u jechuudha. Dhalli jedhee socho'u jechuudha maarkeetichi. Kanaaf muumentiin inni agarsiisu adeemsi inni agarsiisu sababa malee socho'u jechuudha. Akkasumas illee kun amma fakkeenyaaf tireendichi baay'ee yoo ta'u kunillee tireendichi seel zooniidha. Inni kun immoo konsoolideeshinii yookaan immoo akkumuleeshinii isa jedhudha jechuudha. Kanaaf walakka kanatti kunillee seel zooniidha yookaan immoo warroonni gurguranii iddootti baay'atanidha jechuudha. Kun asii gadee kun kan socho'e jechuudha. Kanaaf iddoo kana gahee yeroo ol bahutti iddoo kana sababni inni ittiin ol deebi'ee ni qaba. Akkasumas illee iddoo kana gahee illee kan ittiin gadi bu'e sababa mataa isaanii qaba jechuudha. Nuti amma iddootti sababoonni kun argamanidha jechuudha kan barbaadaa jiru. Kan argachaa jiru jechuudha. Akka fakkeenyaatti viidiyoo isaan kanaan dura isin hojjedhe yeroo ilaallu sappoortii fi reezistaansiin illee isaan kana keessaa inni tokkodha. Fair value gaappiin illee akkasuma isaan tokkodha. Inversion fair value gaappiin order blockiin
bireekar buluukii warroonni jennu kun hundumti isaanii sababa iddootti isaan adda baafannudha jechuudha. Iddootti binnuu fi iddootti gurgurudha jechuudha. Maarkeetichi deemee iddoo sana yeroo ga'u iddoo ittiin humna hin qabnedha jechuudha. Yookaan immoo riivarsii ta'udha jechuudha. Kanaaf maarkeetichi haala kamiin socho'aa jennee yeroo yaadnu haala kana sadan qofaan socho'a. Kanaaf isaan kana immoo akkamitti gargar baafanna jennee yeroo yaadnu dirqama tireendii guyyaan sun oolee hubachuun dirqama nurraa eegama jechuudha. Akka jeneraalee naawuleejiitti kana qabachuu kan qabdan asirratti maarkeetichi haala kana sadan socho'uu malee iddoo kanatti kan beekuu qabdan isinii jalqaba erga tireendicha gargar baafattanii booda maarkeetiin kan muuvimentii yookaan immoo adeemsa agarsiisu kaleessa kan ture irrattidha jechuudha. Yookaan immoo inni irraa kaleessa irratti hundaa'ee socho'aa jechuudha. Fakkeenyaaf amma iddoo kanatti illee dabalee yoo isin agarsiisu maarkeetichi kaleessa akkasitti socho'aa ture taanaan ap tireendii agarsiisaa ture taanaan yoo borullee yookaan immoo guyyaa itti aanu maal ta'uu raawwata jedhee yeroo yaadu kaleessa naannaa kanarratti gatee warroota darbe dhufee guutuudhaaf jechuudha. Fakkeenyaaf naannaa kana dhufeetu liikwiditii naannaa kana jiru guutuudha. Akkasumas illee iddoo kana akkasumatti illee yoo deebi'ellee iddoo kanallee fair value gaappiin ijaa jiruuf ta'uu danda'a. Isa guutuuf deebi'a. Akkasumas illee immoo naannaa kana immoo sappoortii rezistaansi jiraachuudhaan isa fudhachuudhaaf deebi'a jechuudha. Kaleessa kan gatee darbe har'a guutuudhaaf deebi'a maarkeetichi. Kana seeraan hubachuu qabdu jechuudha hundumti keessan yeroo maarkeeticha analaayizii hojjettan jechuudha. Kanaaf hundumti keessanii kaleessa irratti kan turedha. Har'a irratti wanta sana muuvimentii kan itti fufuu jechuudha. Kana adda baafadhaa. Kana inversiin fair value gaappii yeroo jeneraalaayiz goonu yeroo gara xumuraatti finnu akkamitti ilaalla? Inversiin fair value gaappii jechuun fair value gaappiin iddoo ture sanatti humnaan cabee yookaan humnaan cabsee bira yeroo darbudha jechuudha. Inversiin fair value gaappiin kan uumamu. Walakkaa kanarratti illee yeroo ilaaltanii fair value gaappiin ni jira. Humnaan cabsee bira darbee akkasuma seerzoonii ta'ee jechuudha. Iddoo sanarratti eegdanii bittu jechuudha. Kanaaf inversiin fair value gaappiin kanadha jechuudha. PDF illee post isiniin godha jechuudha. Itti fufee immoo order blookiin maalidha isa jedhu yeroo ilaallu order blookiin iddoo investoroonni gurguddoo yookaan instituushiin gurguddoo akkasumallee baankonni gurguddoo iddootti ordarii godhanidha jechuudha. Iddootti bitanidha fi iddootti gurguranidha jechuudha. Order blookii jechuudha. Yeroo akkas jennu nutuu haala kamiitiin isaan duukaa bituu dandeenya? Nutuu akkamitti isaan duukaa gurguruu dandeenya? Isa jedhu dirqamaan adda baafachuun nurraa eegama jechuudha. Yeroon akkasiniin jedhu yeroo isaan ordarii godhanii eegneetu isaan faana ordarii goona jechuudha. Maarkeetichi kan socho'u qarshii ati galchitee qarshii 30 ta'ee 20 doolaara 40 ta'ee 100 kan kee isiin maarkeetichaan ala yookaan immoo stoop loosii kee tuqeessii baasuuf miti kan deemu maarkeetichi. Maarkeetichi kan barbaadu baankota gurguddoo iddoo isaan ordariitti godhanitti humna iddootti argatu barbaada malee seenii ejaati yookaan baay'ee jettee seenteef akkasumallee seerii jetteef miti kan si barbaadu jechuudha. Yookaan immoo gara stoop loosii keetti deemu jechuudha. Kanaaf yeroo isaan baay'ee godhanii nutis eegneetu iddoo isaan baay'ee gochuudhaaf akkasumas illee iddoo isaan immoo itti gurguran yookaan immoo seelii godhanitti seelii gochuudha jechuudha. Kanaaf order blookiin maalidha? Order blookiin instituushiniin gurguddoo baankonni gurguddoon iddoo isaan itti ordarii godhanidha jechuudha. Iddoo itti bitanii fi iddoo itti gurguranidha jechuudha. Erga kana hubanne booda haala kamiitiin immoo order blookii gargar baafanna? Order blookiin illee maal fakkaataa isa jedhu yeroo ilaallu order blookiin asirrallee yeroo isin agarsiisu imeejii kanarratti illee xiqqoo ishee konfiisiin gochuu danda'a. Garuu isaan kun amma ilaaltanii order blookiidha. Nama fakkeenyaaf gara kan isa kanatti yoo isin geessu walakkaa kanarratti muuvimentichi jalqaba adda baafatu isan isinitti hime sanaa jechuudha. Maaliif guyyaa kaleessaa fakkeenyaaf akkasitti seelzoonii yookaan daawun tireendii ture. Kanaaf daawun tireendii erga ta'e yookaan immoo seelzoonii erga ta'e kan nuti eegnu itti fufaan immoo maalidha yookaan konsolideeshiniidha gara bukkeetti yookaan immoo muuvimentichi deebi'eetu soolee baay'ee isa eegganna jechuudha. Maaliif kana sadan gidduutti raawwata waan ta'eef muuvimentichi. Kanaaf yeroo muuvimentichi yookaan immoo adeemsi isaa asii gadee yookaan immoo irraan gadee kana yookaan seelzoonii ta'uu walakkaa kanatti halluun magariisaa yeroo uumamtu halluun magariisaa uumamte kun hundumti isaanii order blookiidha jechuudha. Garuu order blookiidha yeroo isin jedhu vaalidii fi invaalidii yookaan immoo feekii kan hin taanedha jechuudha order blookiin. Yeroon akkasiin jedhu iddoo kanatti fakkeenyaaf
order blockiin kana gidduu jirtu yeroo ilaallu order blockiin naannaa kana jiru baay'ee order blockichi validii order blockiidha jechuudha. Iddoo isaan itti orderii godhanidha jechuudha. Order blockiin naannaa kanarraa argite har'aatti yoo si fayyaduu baate borullee dhufeetu yookaan immoo guyyaa biraatti dhufeetu naannaa sana yeroo ga'u humna hin qabu jechuudha. Order blockichi rukutee gad deebisaa jechuudha. Kanaaf fakkeenyaatti yeroo ilaallu order blockiin naannaa kana ni jira. Akkasumas illee naannaa kana order blockiin jiru validii miti jechuudha. Validii miti yeroo isin jedhu order blockiin kaleessa asii hin turre taanaanii amma fakkeenyaaf naannaa kanatti yeroo ilaaltanii muumamentichi baay'ee tireendii garuu as walakkaatti halluun diimtuu kun kan jirtu order blockiidha jechuudha. Akkasumallee iddoo kanas kan jirtu akkasumallee iddoo kana kan jiru order blockiidha jechuudha. Iddoonni sana ol baheetu guyyaa biraa yookaan immoo guyyaa kaleessaa akkas ta'e taanaan guyyaa har'aatti maarkeetichi asii gadi bu'a taanaanii hanga isaatti bu'a jechuudha. Hanga order blockiin jirutti order blockichi jirutti dhufeetu order blockichi erga nuu tuqee yookaan immoo erga nuu fudhatee booda ol deebi'a jechuudha. Order blockiin illee amala fair value gap qaba jechuudha. Amala ofirraa dheebuu qaba jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti maal adda baafannaa order blockii isaan kana ta'uu isaanii itti fufee immoo validii kan ta'anii fi invalidii kan ta'an illee akkamitti gargar baafannaa isa jedhu immoo siin agarsiisa jechuudha. Kanaaf order blockii kun illee amma fakkeenyaaf naannaa kana kan jirtu dhufee hin fudhanne guyyaa sanatti. Asumarraa konsoldeetii gochaa ture garuu guyyaa biraatti deebi'ee dhufee fudhate. Naannaa kana yoo isin mul'ata ta'e naannaa kanarraa order blockichi naannaa kana gidduutti dhufee deebi'ee fudhatee jechuudha. Amma fakkeenyaaf naannaa kanallee yoo isin agarsiise ilaala. Dhufeetu iddoo kana inni fudhateetu ol deebi'ee jechuudha. Kanaaf order blockiin isiin kunii fi isiin kuni invalid yookaan fake order blockiidha jechuudha. Kanaaf order blockicha akkasitti gargar baafannaa jechuudha. Akkasumallee fakkeenyaaf walakkaa kanatti magariisa ta'etu ol ba'e. Walakkaa kanatti garuu diimtuun tokko ni jirti. Order blockiidha jechuudha isheen. Kanaaf order blockiin kun immoo yeroo dhufu argitanii dhufee iddoo inni qaqqabee deebi'ee kaandilii wiikiin kun dhufee as qaqqabee order blockicha tuqeetu order blockichi akka madooshaatti asii gadi rukutee jechuudha. Asii kaasee hangasii kiippii dhibbaa ol gadi buusee jechuudha. Nuti kan fayyadamnu order blockii haala kanaatiin jechuudha. Akkasumas immoo eessatti arganna order blockii yeroo jennu akkasumas sappoortii fi reezistaansii keessallee ni jiru. Akkasumas kophaa isaanii akkas ni dhaabatu order blockii nama fakkeenyaaf kun order blockiidha naannaa kanatti yeroo ilaaltanii kunillee feekii order blockiidha. Akkasumas illee order blockiin sappoortii fi reezistaansii keessallee dhokatanii jechuu baanne garuu akkasitti ni mul'atu jedhama. Fakkeenyaaf walakkaa kanatti order blockiin ni jira. Akkasumas illee order blockiin naannaa baay'eetti ni arganna jechuudha. Kanaaf kunillee order blockiidha. As walakkaallee naannaa kanallee kan jirtu order blockiidha. Dhufee garuu nuun kun guyyaa biraatti garuu dhufeetu yeroo inni fudhatu naannaa sanatti eegneetu ni binnaa eegneetu ni gurgurraa jechuudha. Fakkeenyaaf naannaa kana kan jiranii order blockiin jiru. Akkasumas illee naannaa kana yeroo ilaaltanii inni diimaan kun order blockiidha. Order blockii arganne jettanii fair value gap arganne jettanii yookaan immoo inversion fair value gap arganne jettanii directive jettanii baay'ee yookaan seetii hin gootanii jechuudha. Maaliif achumarratti illee confirmation isin barbaachisaa jechuudha. Additional confirmation yookaan immoo wanti biraallee isin barbaachisaa jechuudha. Itti dabalataan maaliif validii fi invalidii yookaan immoo feekii ta'uusaa gargar kan ittiin baafattanii jechuudha. Kanaaf additional information itti godhachuu hin dagatiin jechuudha. Akkasumas illee amma order blockii kanallee yoo ilaaltanii dhufeetu mitigeet godhee tuqeetu soolee deebi'ee jechuudha. Walakkaa kanallee fair value gap jira. Fair value gap fudhatee deema. Kanaaf order blockiin iddoo baankonni gurguddoo har'aaf orderii godhaniitu boruuf yeroo dhufe iddoo sana qaqqabu itti bitanii itti gurguranii jechuudha. Kanaaf iddoo kanatti orderii godhan jechuun kanaa ol kan jiru isaan baay'ee godhee bitee jechuudha. Nuti immoo deebi'ee yeroo dhufu iddoo sana yeroo gootu bitannaa gurgurannaa jechuudha. Kanaaf order blockiin kan instituushinii yookaan baankonni addunyaa gurguddoon iddoo itti isaan bitanidha. Akkasumas illee iddoo itti isaan gurguranidha. Akkasumas illee nuti immoo haala kamiitiin binnee gurgurra yeroo jennu yeroo kaandilii akkasii arginu yeroo sappoortii fi reezistaansii keessallee dhufa nama fakkeenyaaf kun muuvumantii isaa sii gadeedha. Daareekshiniin isaa sii gadeedha. Walakkaa kanatti maaltu jira magariisni kun jira magariisa. Ani halluudhaan isin agarsiisaa jira. Garuu halluu qofaa miti kan ilaalamu order blockiin jechuudha. Isa kana nu hubachuu qabu. Kanaaf order blockii naannaa kana jiru sirriidha moo sirrii miti isa jedhu kan kaleessaarraa yookaan immoo kan torbee darbeerraa ilaalleetu maarkeetichi muuvmenticha ilaalleetu appii tireendii taanaan maarkeeticha sababa keetti daawun tireendii ta'uu hin danda'u. Algooriizimichi ejaatti seerii jetteef gadi hin deemu.
dirqama as godhe deema. Kanaaf muuvmenticha duukaa buuteetu atis baay'ee zoonii deemta malee yookaan immoo kallattii inni deemitti deemta malee ijaan ani si gadeedha jedheef gadi bu'uu maa didee jettee yaaduu hin qabdu jechuudha. Kanaaf maalidhaa inni saayikooloojii mataa kee irratti hojjechuu qabdu inni guddaan maarkeettii ati dubbistu kitaabolee ati dubbisaa jirtu hundumti isaanii maarkeeticha kan hubatanidha malee kan ofii isaaniitii uumanii miti. Maarkeeticha hubatanii sii barreessu maarkeeticha ati waa hubachuudhaaf yaalta malee wanta sana ajajuudhaaf hin dandeessu jechuudha. Kanaaf hubannoo akkasii qabachuu qabdu jechuudha. Yeroo itti aanullee kan ilaallu immoo maalidhaa? Bireekara buluukii fi rejekshin buluukiin illee maalidhaa? Isa jedhu erga ilaallee booda itti fufneetu liquiditiin akkamitti swaappii gochuu danda'a? Liquiditiin illee maalidha? Isa jedhu erga ilaallee booda maaltu raawwanna jeneraalii loo taayim fireemii irrattis haay taayim fireemii irrattis wantoota kana fayyadamneetu yeroo bu'uuf yeroo bahu viidiyoo sa'aatii yookaan immoo guyyaa sa'aatii muraasa dheeraa fudhanneetu irratti wal hubachiisna. Sana booda laayivillee wajjin teenyeetu tireedii goona. Kanaaf namoonni gaaffii fi koomantii qabdanillee naa barreessuu hin dagatinaa. Sabskiraayib sheer gochuu hin dagatinaa. Namoota illee invaayit godhaa. Namoota barachuu barbaadanillee kana sheerii godhaa fi waan dhaggeeffattaniif galatooma.